Akkam jirtu nagaa keessanii fayyaadhaa jira nagaadhaa. Har'a kan ilaalu jechoota dubbisuu jalqabne jechuudha. Isa dura garuu sagaleewwan gabaabaa fi dheeraa jedhaman asirratti adda baasna jechuudha. Kanaaf sirriitti nu hordofaa jechuudha. Sagaleen gabaabaa kan jennu dubbachiistuu takka kan qabu. Jarreen kana kan dura dubbisanii jirtu. Dubbachiistuu tokko tokko kan qabu sagalee gabaabaa jenna jechuudha. Kanaafuu jechoota afaan Oromoo keessaa jechoota shanan gosoota jechoota afaan Oromoo kan jennu shani gabaabaa, dheeraa, jabaa jenna jechuudha. Gabaabaa kan jennu akkuma isinitti mul'ate jarree dubbachiistuu tokko tokko qabu gabaabaa jenna. Dubbachiistuu lama kan qabu immoo jecha dheeraa yookiin sagalee dheeraa jenna jechuudha. Kanaafuu jarreen kana sagalee isaanii sirriitti adda baasnee waliin dubbisna. Isinillee sirriitti sagalee kee dhaggeeffachaa irra deddeebi'aa dubbisaa jechuudha. Tokkoffaan yeroo gabaabsinu ba jenni. Ba yeroo dheeratu immoo baa. Kanaafuu garaagarummaa isaa ilaalaa deemaa jechuudha. Ba, baa, bee, bee, bi, bii, bo, boo, bu, buu. Kuni daadha. Da, daa, de, dee, di. Dhiifamas bira diidha. Dii, do, doo, du, duu. Kun immoo caadha. Caa, caa, cee, cee, cii, cii, coo, coo, cuu, cuu. Jennee haala kanaatiin dheeressanii dubbisnee sirra deddeebiin dubbisaa jechuudha. Jechoota dubbisnu kuni caadha gabaabaadha jechuudha. Caa kun immoo baay'ee dheeressina. Baa, caa, baa, cabaa jennaa kan itti aanu ba, dee, ba, dee, badee. Kun immoo dii, buu, dibuu. Kun immoo dee, bii, deebii jennee haala kanattis suuta dubbisnu jechuudha. Kan itti aanu boo, cuu, bocuu. Kun immoo boo dheerataa jechuudha. Boo immoo da gabaabaadha jechuudha. Booda. Kan itti aanu immoo duu baartii gabaabaadha. Ba, duuba, ba jennee jechuudha. Duuba. Kan itti aanu immoo sagalee haa ilaallu jechuudha. Faan yeroo gaabatu faa, yeroo dheeratu faa, fee, fee, fii, fii, foo, foo, fuu, fuu jennee haala kanaatiin dubbisna. Kan itti aanu immoo gaadha. Ga, gaa, gee, gee, gi, gii, go, goo, gu, guu. Kan itti aanu haadha. Ha, haa, hee, hee, hii, hii, hoo, hoo, huu, huu jennee haala kanaatiin dheeraa fi gabaabaa adda baasnee dubbisna jechuudha. Mee ja'a ilaallu. Ja, jaa, jee, jee, ji, jii, joo, joo, ju, juu jennee haala kanaatiin dubbisna jechuudha. Mee irra deebi'aa dubbisa. Isa ja'a kana irra deebi'aa dubbisa. Kan itti aanu kaadha. Ka, kaa, kee, kee, kii, kii, koo, koo, kuu, kuu jennee haala kanaatiin dubbisna. Kan itti aanu laadha. La,
laa, le, lee, li, lii, lo, loo, lu, luu jennee haala kanaatiin sagalee isaanii dheeraa fi gabaabaa adda baasaa dubbisaa jechuudha. Kanaafuu yeroo kamiyyuu jechi kun dhufnaan maal gootu hin dheeresstu. Mee dubbisa kana maal jennee dubbisna? Kaa. Kun hoo juu. Kun hoo maal jenna? Koo. Kun hoo jii jettanii haala kanaatiin sagaleewwan barbaadas keessa sagalee tokko filattanii sagalee san dubbisaa jechuudha. Adda baasu keessan akka of ilaaltan. Kan itti aanu jechoota ilaallu kun fakkeenyaaf cuudha. Cuun gaafadha. Cu jenna. Kan immoo faan dheeressina. Faa, cuu, faa jenna. Kan itti aanu immoo faa, goo. Goon dheerataa jechuudha. Fagoo jenna. Kan itti aanu fi. Fi achi booda lu, filuu jenna jechuudha. Kan itti aanu immoo fuudha. Kan itti aanu gaadha. Gaa. Achi booda fii, gaafii jenna jechuudha yeroo dubbisnu. Kan itti aanu guu. Achi booda fuu. Argitanii? Guufuu. Ifama gurratti hin gaafatamu. Gufuu ergina gufuu, gufuu. Kan itti aanu ga. Achi booda baa, gabaa, gabaa jenna jechuudha. Kan itti aanu maal jenname? Maal jennaa? Kun immoo dii. Achi booda guu, diiguu jenna jechuudha. Kan itti aanu kun immoo ba fi haadha. Ba, ha gabaabaadha jechuudha. Ba jettanii jechuudha. Ha. Kan itti aanu kun immoo haa ni dheerata. Haa, baa. Achi booda bii, habaabii, habaabii jettanii haala kanatti dubbisna jechuudha. Kan itti aanu bu gabaabaadha. Le, bu, le, bulee jenna jechuudha. Kan itti aanu immoo kaa. Achi booda ba, kaaba jenna jechuudha. Kan biraan jechoota isin kan barreessa. Jechoota kan fakkaatan maal jennaa? Kun baarratti hin dheeratu. Baa. Laan immoo gabaabaadhaan ture la jenna jechuudha. Baa, la, baala. Kun immoo haadha. Haa hin dheerata. Haa, la, haala. Kan biraa ishee kana immoo fakkeenyaaf iin kophaatti jalqabarra dhufnaan akka iitti dubbisnaa jechuudha. Achi booda laa, achi booda lu. Laa, luu jennee dubbisna jechuudha. Fakkeenyaaf akka tasa barreessinu. Amma inni kuni haadha jalqabaa. Akkasumatti illee aanis dubbachiistuu waan ta'eef jalqaba irratti dhufnaan akka maalti dubbisama? Akka dubbachiistuuti. Amma a, ba, a, e, i, o, u jennee dubbachiistuun dubbisni jira miti. Isaan san keessaa dubbachiistuun aan dubbachiistuu waan ta'eef akka aatti dubbisnu jalqaba irratti dhufnaan jechi kun amma jecha jennu jechi kun amma jecha jalqaba irratti dhufnaan dubbachiistuun a akka aatti dubbisnu. A achi booda baa achi booda boo abaaboo jennee haala kanaatiin tartiiba isaa eegnee sagalee dheeraa fi gabaabaa adda baasaa haala kanatti shaakaltu jechuudha. Kanaafuu itti fuuna har'a laa hanga laatti kutaatti aanutti immoo sagalee maarra kaasnee hanga kutaatti aanutti sagalee dheeraa fi gabaabaa adda baasna jechuudha. Kanaafuu jarreen kanas deddeebi'atu irra caalatti jechuudha. Sagaleewwan dheeraa fi gabaabaa kana adda baasaa ishee dheeraa fi gabaabaa sana adda baasaa achi booda immoo jechoota dubbisuun salphaadha. Jarreen kanaafuu jechoota afaan oromoo keessaa gosoota jechoota shanan keessaa jechi meeqa ilaalla jechuudha? Jecha lama dheeraa fi gabaabaa jechuudha. Kanaafuu jarreen kana sirriitti adda baasaa irra deddeebi'aa shaakalaa.